Qoy nan tarsa nan tarsa naaf bitu. Maal hin tarsaa? Bakka bakka dhiisa dhiisa. Maal piraankidha dhiisa dhiisa. Dhiisa hin tarsaa. Piraanki maali? Piraanki maali? Hin tarsaasi piraankidha rabbi rabbi hin tarsaasi. Hin tarsaasi. Hello, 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 kabajamtoota hordoftoota Dugdaa Tube and Taalam Tube. Silaa maqaa kiyyan galchine garuu maal godha gaa. Akkam jirtan mee nagaa keessanii ani nagayaa galata waaqaa. Xiqqoo sagaleen kiyya akkuma cufametti jira garuu amma homaan jedhu qofaan na dhiiseera. Mee akkam jirtanii baay'een si yaadee jira. Har'a immoo piraankii tokko yaadee tan dhufee jedhan piraankii godha jedhee yaadeera garuu naa ta'uu dhiisuu baatu hin beeku garuu yaada tokko qaba. Isa immoo har'a piraankii gochuun qaba bakka dir. Isa immoo na kan anumatti isa piraankii godhe na gartanii inni ishiin dhukkuba jedhee waa tokkoyyuu piraankii waa yaadu natti fakkaatu amma inni bahee jira. Hin beeku kaaffee maal maal jechaa bilbila haasaa bahee amma ani immoo beeka xiqqoo turee jira inni eega bahee ani bilbilee fi dhimma sitti himu tokko qaba dafi dafi ammuma kootu jedhee ni jira. Baay'ee waan turu natti fakkaatu dafee hin dhufa jedhee nan yaada. Amma dhufootti kaameeraa kiyya tottolfadhee isaan eegaa piraankiin ani isa yaade maal akkasinitti akka ta'e isinitti himu biyya alaa deemuu barbaada jedhaan. Akka inni hin jaalenne waan hin beeku jechuun ani yeroo biyya arabaa nan deema jedhee maqaa isaa waame waan hin taane isa godha. Hin jaalatu kanaafuu mee kanaan jedhaan jedhee yaadee jira. Waan jedhu waliin laallaa mee deemi naan jedha. Hin deemtu naan jedha. Waan naan jedhu mee waliin laallaa. Har'a aarsuufan ta'a. Natti naarii nagaam. Piraankiidha homaa gochuu hin danda'u. Isin bohaarsuuf jedheetanii sammuun ammoo na dabbaree ture xiqqoo sana dhukkubee waan tureefu kanaafan babbadee kaleessa laayivii irra turre garuu kaleessas baay'ee xiqqoo nan dhiisne iyyuu qofaan har'a nagaa kooti. Warri baga si fayyisee naan jettanii si haa fayyisuu warri naan jettan baay'ee baay'ee galatooma baay'een sin jaaladha. Nagaan naa ta'a na waliin hordofaa akka hin deemne. Kaameeraa kiyya dhokfachuufanii amma sin jedhaa na waliin hordofaa kaameeraa kiyya dhokfachaan jira. Waan naa ta'e natti fakkaata garuu qoyme. Carqii kanaan isa dhoksa. Na jala laalinna. Oh. Maal inni qoy. Maaliif ni yaamti? Kossiin. Maal rakkoo qaba si barbaade si yaama. Maaloo qaba? Qolli baay'een ajjeese be. Akkam Dhuguma. Fayyatta? Yeroo oolmaa maal fakkaata? Jiru galnaa gahu. Kaaffeen ture maaliif naa bilbilte akka? Maanni maarree qaata deemte miti? Akkoo maal rakkootu jira maaliif naa bilbilte? Jechuun waan guyyaa guyyaarraa fi hojiirra oole. Amma biyyaans bashannanuun qaba jedheetanii. Maal kophaa kee bashannan taati? Maaliif naa bilbilte dafii dhimma wayiitan qabaa manaa jettee? Tole maaltu si jarjarsee sittan himaa? Maal inni akkamitti? Kana dhimmi kiyyaa. Maal dhimmi kiyya? Paaspoortiidha beekun. Paaspoortiidha. Paaspoortii Taanem Alamaayyoo yoom baafattanii paaspoortii kana? Barriin gaddaan haaromsisee haaraadha. Haaradha? Haaromsisee ittiin natti himtee turte. Barriin gaddaan yoo barriin gaddaan nan deema jedhee yaadee tureyyuu. Akkoo isa ammaa addaan jechuun yaa'u hin barbaadu jettee yaa'u walumaa walii gallee turre miti hin barbaadu waan naan jette. Moo maal namaa godha namni du'aa jira biyya biyya alaa yeroo namni yeroo ammaa kana dhufaa jira illee itatti. Garuu ani Biyya alaa nama sodaachisa jechuu barbaadetan. Amma asitti waan tokko natti tolaan jiru beektaa? Maali? Qarshiin hojiin asitti hojjetamaa jiruu fi qarshiin kaffalamaa jiru waan sirrii hin taaneefu an deemuu barbaada. Akkam? Deemuu eessa deemuu barbaada? Warra kee bira moo akkam? Maal haasaa waa'ee paaspoortii haasaa jira miti? Koo maal ta'ee maal paaspoortii maal jechuu barbaaddetti? Biyya Arabaan deemaa siin jechaa jira. Natti qosaa jirtaati. Maaltu si kofalchiisa? Dhugaan jechaa jira. Dhugaan dubbachaa jira. Bakka amma jechuun asitti homaa qarshii naa kaffalamu kun naan jechaa hin jiru. Rabbi kinoo dhugaa dubbachuudha. Ati natti qosaa jirta. Ani kaaffeetti amma jechuudha juusii wayii dhugee garaa na dhukkubeera. Maa garaa Waan taane hin beeku kan amboo Isa amma waree hin jijjiirini. Ani waree haasaa jiru hin jijjiirini. Sila waan taate haasaa jira. hin maraattee? Asitti haasaa jiru. Amma ati naaf jalqabdammoo ani nama biraa barbaadee jalqabu processicha. Maal jechuudha dura anaaf si wannoo inni anaaf si bee wal si fuudhatan jira. Waliin jiraachaa jira wanti si dabbara jira. Amma beesitti muufani. Amma ati ani nan deemuu nan barbaadaa sin jechaa jira. Eessa deemuu barbaadde? Namni Itoophiyaadha. Namni Itoophiyaa biyya Arabaa jiru jechuudha gadi kara Itoophiyaa dhufaa jira. Maal jechuu barbaadde? Natti qoosaa jirta moo akkam? Maal sitti qoosaa jira? Nan deema bakka nan deema. Qallee akkana achuma kinoo qilee seesse qallee akkana. Eegalee? Maal jechuun maal qilee maal maal jechaa jirtu? Yaa qilee jechuun boolla seesse jechuu barbaadde. Yara bakkee. Biyya alaan deema, biyya alaan deema. Bakka Dubaay. Haasoftee duute? Naannoo kaffalaa jiranii. Natti himaa jiranii. Shakkaa kaffalaa jiran nan deema. Dubaay? Dubaay hojiin jalqabne dhugaa dubbachuudha. Akka ani hojii kana yeroo tokko tokko nan hojjedhaa miti mootummaadhaan hojii hin jalqabne. Garuu isa dhiisiti. Maal kiloo banamee jechaa Maal ta'uu jiranii barbaaddeeti? Gogoo isaa miti. Maal ta'uu barbaaddeeti? Biyya alaan deema jechaa jirtaa? Ee, deemuu barbaada. Nan hojjedha. Biyya alaan deemuu barbaada. Eessa hojjeta? Asitti hin hojjettu? Maaltu hojii jira asitti? Hojii maaltu jira asitti? Hojii maaltu jira? Hojiin hin jira. Maal hojiin jecha? Dura fayyadheetan malee hojiin hin jira. Ani fayyee jira nagaadha amma. Hojii amma hanga ammaa hojii barbaadaa jiru. Hojii barbaadaa jiru inni jedheera. Indoom paaspoortii kana baga natti agarsiiste. Ammaan booda sitti hin kennu, nan dhoksa. Eechumayyuu hin deemtu. Na harkaa hin baatu. Bakka deemtutti kottee keetas si qaba malee yoo bakka kamiyyuu hin deemtu. Dhugaa jettee? Eh? Qoy, qoy achi narraa deemi. Fidi paaspoorticha. Achi narraa deemi qoy. Fidi. Qoy, laal. Didaan seexanni yoo itti kaate akkan ta'u beekaa jira. Akka qalbiitti si taasise malee waan dhugaan haasaa irra rabbi fidi paaspoorticha. Laal jechuudha of kabajiitti taa'e. An dhoksum an laal. Sin kabaja hin beektati wal kabaja. Si dhoksuu didee miti beeku. Garuu osoo sitti wayyee jedhetan malee. Haadhoo koo maal taate bareedduu kiyya? Bakka na jibbisiisee jira as taa'u. Na jibbisiisee. Ee, na jibbisiisee. Maal dhabde mee natti maal dhabde? Jireenya asii nama jibbisiisa. Jireenya asii nama jibbisiisa? Ee. Achi dhaqxee beektati sa'aatii 18 hojjetta kan hin Isa beektaa. wayyaa isa as mana keessa taa'urra isa wayyaa. Wanta barbaaddu laal wanta barbaaddu natti himi wanta barbaaddu isa siifan guuta. Ga'e. Maal na guutta? Waan ani barbaadu hundaa na guutuu dandeechaa jechaa fidee. Siifan guuta ee. Siifan guuta. An deemuu barbaada bakka. Hin deemtu. Si galee hin deemtu bakka kamiyyuu. Itaale maal taate? Nan deemaa. Tokko itaale maal taate? Maal jechuun nan deema nan deema. Abdii immoo maal natti haasaa itaale miti natti haasaa jira wanta akkana kana. Ani jechuun asitti na jibbisiisee jira birriin asii waan barbaade bitachuu hin dandeenye. Waan Waan barbaade hundaa bitachuu hin danda'u bakka. Laali hin qoosin waan akkana. Qosaan jiru. Hin qoosin rabbi kinoo na aarsaa jirta. Wanna barbaadde qoy wanna barbaadde sana gaafachaa siifan kennaa raabte. Cufoo nan deema abbaa achi maal ati qoy maal naaf. Itaale beekati natti qalladaa jirta rabbi kinoo. Dhugaan qallanne. Ay itaale. Fidi paaspoortii. Deem deem narraa. Dhugaa paaspoorticha fidi. Dhuguma itti garuu. Ee dhugaa Rabbi jechaa kinoo jira. hanga ammaatti dhugaa natti fakkaatu taa'e achi qoy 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 taa'e. Waliin haasofna taa'e. Fidi. Waliin haasofna. Wanna jiru ani dhugaa soba natti fakkaachaa jira. Ay soma ay qoy achi dafii kootu kasiin jedhe maaliif akka ta'e. Maal namee wanti haaraa natti sirnaamee? Baqa deemuun barbaadan. Akkamitti maal jechuun yeroo ammaa kana biyyi alaa cufameera dhiisi ishii. Banameera isin ijoollee baay'ee natti himaniirani. Banameera bakka isaan deeman hin beeku malee deemaa jiran. Beebi ani baay'ee si jaaladha. Anis sin jaaladha garuu deemuun qaba. Akkoo biyya ormaa akkamitti filachuu dandeessa? Namni biyya ormaa taa'u jechuudha kara Itoophiyaa yaadaa jira, kara Oromiyaa yaadaa jira, kara Yoo jireenya xiqqoo ishii fooyyessee dheetan bee maal ta'a osoo waggaa 2 waggaa 3 hojjedhee. Waggaa 2 waggaa 3 miti wanta na argadhu tokkotu jira as. Maaltu jira? Wanta argadhu laal ani wanta sitti namni tokkotu jira. Isaa miti bakka ani. Isaa miti qoy taa'u. Ofii kooti kan ofii waan ofii barbaada. Sagalee gadi qabuun as calliqinana. Nan deema bakka. Sagalee gadi qabi. Qoy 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 qoy. Wanna sin jedhu sirnaan dhaggeeffadhu. Si galee? Ati nama guddaadha akka nama guddaatti na dhaggeeffadhu. Si galee? Laal ani kan jechaa jiru jechuudha. Waa'ee rakkoo birrii minaa kana jechuudha. Dhiyootti jechuudha qarshii hin argamu. Rakkoo hin qabu maal yaadin? Hin jiru. Waa'ee nan guuttadhaa biyya arabaan deemaa jire beeka. Yaadi 10,000 moo akkana? 10,000 yeroo ammaa birrii 10 beektaa yoo barakata yoo waan barakaa sin kennin. Garuu asitti eenyuun naa kafala 10,000? Eenyuun naa kenna? Ani si jira bakka. Laal anaaf si jechuun dhirsaaf niitiidha. Si galee kanaafuu wal jaalanna wal kabajna nu gidduu seexana hin seessisin si galee. Namni biyya alaa deemee ta'u boyfriendii isaa jechuudha Itoophiyaatti dhiisee ta'u dubartiin takka biyya alaa deemte booda achiin booda wal lolan. Ni gidduu seexana seessisin. Ayoon ani achi deeminaan wal loltaa? Maaltu beeka? Ani namaa beeka. Kan narra jiru bee fooni. Na jijjiiruu amalli na jijjiiruu danda'a. Sin jaaladhu baay'ee si kabaja. Garuu kottee kee kaastee as kara biyyaan deemtu kara biyyaadhaan deemtu. Nan du'a malee jechuudha kottee kee kaastee ta'u. Sababni isaatis sin jaaladha baay'ee waan na si jaaladhu fadhu. Sammuu na dhoosuuf taate? Maal dhugaa sin jedhaa bee? Itaaleen maal yaadaa jirta moo biyya maal taate? Bareeda. Damma kee maal taate taate? Ani sin jaaladha baay'ee si kabajaa bee. Garuu ammaaf jechuun amma yoomii akkanatti jiraanna amma yoomii mana kiraa keessa jiraanna amma yoomii akkanatti jiraanna. Aha amma yoomii mana kiraa keessa jiraanna amma yoomii mana akkanaa keessa jiraanna. Beeki kan mataa kan luka hin qabne kan harka hin qabne garuu halkanii guyyaa waaqa hin galateeffatu kan mana hin qabne hin jiraame. Mee waaqaaf galata galchi dura. Galannaa ga'u. Sama duru. Yeroo hundaa akkasuma naan jetta yeroo hundaa akkanuma naan jetta bakka. Isuma kana naan jetta waan adda waan. Wanti anis gaaffii tokko si gaafadha. Gaaffii tokko. Oosa si dhukkube. Waa'ee dhukkubbii keetii yaadda malee waa'ee biyya alaa deemuu yaaddaa? Kanaafan jedhe Kanaafuu amma jireenya amma nuyi jiraachaa jirru kana baay'ee gaariidha bakka. Si galee biyya alaa maal si godhan jiru? Warreen biyya alaa jiranii yooman kara Itoophiyaa galee jechaa jiranii. Itoophiyaa. Isaan birrii qaban gaa kanaaf. Birrii qabani? Birrii maali? Itti hojjetan gaachitti biyya alaatti hojjetanii dhufanii miti. Maal sammuu ani jechuudha irra deddeebitee yoo na gaggaafate baay'ee na rakkisaa jira sammuun kee na dhukkube beektaa. Kanaafuu qallee akkanaa gaabbii paaspoortii kana akka tasaa eenyu piroosesii eenyudhaan jalqabdee? Jalqabuufan ta'a. Jalqabuuf taataa? Paaspoortii kana sitti hin kennu. Paaspoortii kana sitti hin kennu. Fidi paaspoorticha. Paaspoortii sitti hin kennu. Nan asin fidi nan deema. Asiinis ta'e achiinis ta'e nan deema. Maal akka fiduudha. Isin jaaladha. Nan deema. Paaspoortiin na jala badee jedhee addisii baasadhe. Eenyu si baasa? Paaspoortii haaraa baafachuudha maal maal akka fayyadu hin beektaa? Tokkoffaa waraqaa dhalootaa lidat kaardii kan jedhamu mattaawoqiyaa. Hattuun na jala hate jedhee nan baasa. Akkoo isa san jechuudha qabalee deemtee too jechuudha dhimma sakkarsiista. Si galee? Kana jechuudha kan birrii 900 moo akkana fiddu. Kanaafuu piroosesii baay'eetu jira siin kennu kana. Shinti beetitti tan galchee yoo barbaade shinti beetii akkatti. Ammaan booda garuu jechuudha qallee akkana kana dhaabe rabbi onnee irraan naan jechaa jirta moo akka maali? Na sobaa jirta miti? Sobni. Na aarsaa jirta rabbi kana. Maaliif aartaati? Maal ta'uu hin deemee dhufe waggaa 2 jedhee dhufe maal ta'a? Ani paaspoortii kana hin doomtu nama Akkam taasisaas ni garuu dhugaa. Akka Bakka hin tarsaasa. Nan tarsa rabbi. Maal hin tarsaasa? Bakka dhiisa dhiisa. Maal prankiidha dhiisa dhiisa. Dhiisa hin Prank maali? Prank maali? Hin tarsaasi rabbi. Prankiidha rabbi rabbi hin tarsaasi. Hin tarsaasi. Tarsaaste? Prank maali? Prank! Prank! Hey! Fakkii dha. Paaspoortii kiyya hin tarsaasi. Prank prank! Nan irraa deemi. Mucaan hin maraatte kanaaf bilbilaa naa bilbilte. Eessa mobaayilii? Eessa kun? Haala qalbii akkanaa dhaabi. Prank prank! Qorii. Prank ምናምን jetti baay'ee naaf tira. Paaspoortii qurxuufan taa'aa jiru rabbi kinoo. Prankichi naa ta'e moo naan taane maal jettan maalo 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 kabajamtoota keenya maalo aarsee xiqqoo baay'ee naan aarree garuu aarree. Jechuun ani jalqaba biyya alaan jalqabne lammaffaa paaspoortii akkamitti natti agarsiista? Qurxuufan taa'aa jira. Prankii naan jetti. Aaree Prankii immoo anatu paaspoortii hojjeta malee anatu sirra. Qoy. Prankii anatu sirratti hojjeta malee akkamitti lammaffaan irratti hojjeta? Maal rakkoo qabu bakka gaanii lama. Anatu sirratti hojjeta miti yeroo Ana nama. dabbara oole guyyaa guutuu kanaafuu yaada oole. Maal sirratti prankii hojjedhee yaade? Sammuu nama waan Okkoo prankii anatu hojjechuu qaba malee situ hojjeta? Ana wallolaa jirta bee. Ammallee naa wallolaa irra. Amma kabajamtoota Rabbi rabbi na qaanachitee jirti. Baay'ee baay'ee paaspoortii itti ilaal paaspoortii. Kabajamtoota hordoftoota keenya Paaspoortii maal jettanii maal jettanii Ara Prankii kun kiyya kun immoo prankii miti rabbi kinoo na qaanachite dhugaa. Maal si Rabbi kinoo qabecha? akkan si jaaladhu osoo beektu akkan onnee kiyyaan taphattaa miti rabbi. Akkan ishee jaaladhu beektu onnee kiyyaan taphadha. Adda adda. Obboleewwan Nagaa naa jedhiin bakka ishee baay'ee si kun like barbaachisaa. Commentii irratti naa barreessaa yaada keessanii. Like godhaa, share godhaa, warri haaraa ta'an immoo subscribe gochuu Wanti kun keessan jechuudha biyya alaa hin deemu. Niitii haadha manaa kiyya taatete biyya alaa si geechuuf nan du'a malee kottee keessa si qabaan asitti. Tasaa jechuun onnoo irratti bee paaspoortii shintibeetii gatuuf moo tasaasuuf moo? Ani qurxuufan taa'aa jiru Laphee kiyya akkana jechaa jirti. Laal kiro bakkan qurxu jecha qoy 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 qoy. Jecha Qurxitee ammaayyuu. Agartanii? Inni kidoo ilaala. Qoqqurxee yala yaa. Akkattan qurxa agartanii ilaala ilaala. Maal bakka dhiisi paaspoortii. Dhugaa. Nagaan naa ta'a. Paaspoortiin kun isheerra naan caalu. Paaspoortiin kun isheerra naan caalu dhugaa isin hin jedha. Obboleewwan kiyya diidaatiyu sila prankii anatu isheerra hojjetaayyuu dhugaa hin beekne. Prankii illee hin taa'ee hin yaadne dhugaa. Maalis takkaata? Prankii anatu yeroo dabartaatti narratti hojjeteera. Amma anatu ishee irratti hojjeta. Ishee suuta jedhee irraanfachiisarraan ishee irratti hojjedhee yaadeen ture. Ishee dhukkuba jedhee yaadeeti. Dhugaa. Kanaaf baay'ee baay'ee sii ta'ee jira. Sii ta'ee jira dhugaa. Nagaa naa jedhee amma bakka. Subscribe, share, like gochisa akka hin irraanfanne baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Anillee. Ma ati yoo. Eeshi. Isinillee ma subscribe share gochuu akka hin irraanfanne namoota Warri haaraa biraatiif taatan. Share godhaa. Warri haaraa taatan subscribe godhaa. Nagaan naa jedhaa torban Torban gaarii. halkan Halkan gaarii isiniif haa ta'u. Ciao. Ciao.